Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Broadcasting Network oduu wayitaa galgala kanaaf isiniif qopheessine qabannee dhiyaanneerraa oduu ijoodhaan eegalla. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa fi abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa daawwatanii jiru. Chaayinaan doolaara miliyoona 7 uummata Sudaan kibbaa sababa waraana waliiniin hanqina nyaataaf saaxilamaniif arjoomtee jirti. Oduu keenya galgala kanaa stuudiyoo Adaamaarraa isinitti himuun kan isin faana turu ani Balaayina Aqnaa. Oduu galgala kanaa stuudiyoo keenya Finfinneerraa oduu qopheeffanneen eegallaa garasumatti dhiyaadhaatti ana booda turtii booda walitti deebina. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya stuudiyoo keenya OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu har'aa kan isinitti himu Anbeeza Abiyyi. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa fi abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa daawwatan. Daawwannaan kun jijjiiramni eegalame lafa qabachuun kenni tajaajila ammayyaa'uusaa mirkaneeffachuuf. Hayimaanoot Kibaboo dabalatasaa akka ta'anutti qopheessiteetti. Karoora guyyaa dhibbaa manneen hojii mootummaa qabatan keessaa tokko iddoo hojii qulqulleeffachuun ilaalcha qulqulluun hojii si'ataa ta'ee hojjechuudha. Barbaachisummaan daawwannaa kanaatis karoorri qabamee hojiitti hiikamuu fi kenniinsi tajaajilaa ammayyaa jiraachuusaa mirkaneeffachuuf jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. አገልግሎት አሰጣጥ እየዘመነ መሆኑን ለማየት መስሪያ ቤቶች በተገቢው አቅጣጫ ውስጣቸውን እየለወጡ መሆኑን ለማወቅ ነው። Kenniinsi tajaajilaa ammayyaa ta'uu isaa caalatti manneen hojii kallattii sirriidhaan keessoo isaanii jijjiiraa jiraachuu isaanii beekuu fi waggoota dheeraa kenniinsi tajaajilaa manneen hojii mootummaa komiin hedduun kan itti dhagahamu namni sirnaan kan itti hin keessummoofnedha. Sadarkaa biyyaatti dirree dimokiraasii bal'isuu fi hojiin eegalame aadaa hojii ta'ee manneen hojii hunda keessatti akka baratamu nama tajaajiluun kabajaa ta'uun isaa baramee tajaajilamuu akka qabu gochuufi. Daawwannaan waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa olaantummaa seeraa mirkaneessuu seera bu'uureeffatanii hojjechuun maal fakkaata? Akkasuma bu'uura diinagdee kan ta'e hojiin abbaa taayitaa daandiiwwanii hoo maalirra jira kan jedhu ilaaluu fi kan jedhan Dr. Abiy. Darbees wanni gabaasamuu fi qabatamaan jiru maal fakkaata kan jedhu ilaaluudhaaf carraanuu kanneen jira jedhan. አቃቤ ሕግ የጀመረው ዲሞክራሲ ምህዳር ማስፋት የሕግ የበላይነት ማረጋገጥ ሕግን ተከትሎ የመስራት ዝንባሌው ምን ይመስላል የሚለውን ለማየት Abbaan alangaa dirree dimokiraasii eegalame olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi seera bu'uuraan hojjechuu maal fakkaatu jijjiiramni miidiyaa fi gabaasaan arginu qaamaan maal keessa jira kan jedhu ilaaluuf carraa nuuf kennee jira. Akkasuma rakkoon qaban maali kan jedhu hubachuu fi karaa biraa wanti guddaan biyyattii keessatti diinagdeedha. Bu'uuraalee misoomaati. Dhaabbanni diinagdee gurguddoo sochoosan kun maalirra jiru hangam tokko jijjiiramanii tajaajila kennuuf qophiidha kan jedhu ilaaluuf carraa argannee jirra. Kana malees manneen hojii mootummaa miidiyaan beenuun alatti keessoon isaanii maal fakkaataa tajaajiluu danda'uun isaanii hoo akkami kan jedhu adda baafachuuf jedhan. የኔ ስራ እንደ ጠቅላይ ሚኒስትር እያንዳንዱ መስሪያ ቤት በእቅድ ያስቀመጡትን ስራ ኤክስኪዩት እያደረገ መሆኑን እየፈጸመ መሆኑን ማወቅ ነው። Hojiin koo akka ministeera muummeetti manneen hojii tokko tokkotti hojiin karoora kaa'ameen hojiitti hiikamaa jiraachuu ilaaluu beekuudha. Karaan ittiin beeknu tokkoffaan gabaasaani. Gabaasni akkuma beektanitti gabaasa sobaati. Ittiin gamaggamamaa turree jirra. Ooyiruu irratti biirolee irrattis darbee daawwannaa tasaa gochuun yoo beekuu baanne furmaata hin finnu halkanii fi guyyaa hojjennee jijjiirama yoo fiduu baanne biyyattii ceessuu hin dandeenyu. Daawwannaan akkanaa kun manneen hojii mootummaa federaalaa biroo fi naannoleettis itti fufuun manneen hojii hojjechaa jiraachuu isaanii kan itti adda baafannuudha kan jedhan Dr. Abiy. Itoophiyaan biyya wal'aansoo siyaasa waraanaa fi walitti bu'iinsaan waggaa dheeraa dabarsiteedha. Amma wanni ijoon irratti xiyyeeffachuu qabnu diinagdee keenya jijjiiruu irratti jedhanii jiru Dr. Abiy. Barsiisonni carraa gummaan isaanii kenneefitti gargaaramuun nagaa buusuuf kutannoon hojjechuu akka qaban ministeerri nageenyaa aadde Mufariyaat Kamil himan. Konferensiin nageenyaa biyyaalessaa barsiisotaa Finfinneetti taa'ameera. Leensaa Baqqalaa dabalatasaa akka ta'anutti qopheessiteetti.
Konferensiin barsiistotaa biyyaalessaa dhimma nageenyaa irratti Finfinneetti ta'amee jira. Konferensii kanarratti barsiistota sadarkaa garaagaraa irratti barsiisantu naannolee biyyattii hundarraa babba'ee irratti argame. Waltajjii marii kana waldaa barsiistotaa Itoophiyaa, ministeera barnootaa fi ministeera nageenyaatu waliin qopheesse. Pirezidaantiin waldaa barsiistota Itoophiyaa obbo Yohaannis Bantii konferensicha wayita haasaadhaan bananitti dhimmi nageenyaa dhimma hunda keenyaati jedhanii barsiistotatti himuun isa awwaaletti abalutu du'e jedhanii himuudha jedhan. ሰላም የሁላችን ነው የሁላችን ጉዳይ ነው ብሎ ለመምራን መንገር ለቀባሪ እንደማርዳት ይቆጠራል። Nageenyi kan hunda keenyaati dhimma hunda keenyaati jedhanii barsiisotatti himuun immoo isa awwaalitti du'e himuu ta'a. Dhaloota qaranii baasuun naannoon keenya nagaa akka ta'u hojjechuun dirqama ogummaa keenyaati. Ogummaan barsiisummaa nageenya naannoo ofii eeganii eegsisuu barattoota naamusa gaariidhaan guddisuudhaan mirkanaa'uu qabas jedhan. Ministeerri nageenyaa Adde Mufariyaat Kamiil gama isaaniitiin carraa ogummaan keessan dhaloota borii qaranii baasuudhaaf isiniif kennetti fayyadamtanii nagaa labsuudhaan bu'aa gaarii buusuu dandeessu jedhan. ሰላም ከራስ ጋር ሰላም መሆንን ከተፈጥሮ ጋር ሰላም መሆንን ከፈጣሪ ጋር ሰላም መሆንን nageenyi ofii nagaa ta'uu uumama faana nagaa ta'uu uumaa faana nagaa ta'uudha. Dhimmi kun harka tokkoon namaa fi keessoo namaa jiru akkasumas qe'ee nagaa qe'ee keenyatti argamudha. Biyya ijaaruudhaaf barnootaa fi naamusa wal cina dhaloota egereetiif dhaalchisuun dirqama. Dhaloota nagaa barbaaduu fi biyya jaallatu horachuudhaaf barsiistonni naamusa gaarii qabaachuunis murteessaa ta'uu dubbatan. ሰላምን በመውለድ በማሳደግና በመንከባከብ ረገድ የመምህራንን ያህል እድል ያለው የለም ቢባል ማጋነን አይሆንም። Nagaa dhalanii guddisuu fi kunuunsuutiin barsiisota caalaa carraa kan qabu hin jiru yoo jenne dhaadhessuun ta'u. Sababiin isaas ifadha. Yeroo ammaa yeroo dhaloonni dhimmoonni eenyummaa isa qoranii jiran irrattillee gurraa fi eenyummaa isaa kan kennu maatii, mootummaa yookiin warra kaaniif osoo hin taane beekumsaa fi abbaa fi haadha beekumsa isaa kan taatan isin barsiisotaafi. Barsiistonni tokko barnoota seenaa, naamusaa fi amala gaariif kan kana fakkaatan yeroo barsiisan saayinsii barnoonni kun qabu osoo hin taane ilaalcha siyaasaa qaban calaqqisiisuun dhaloota borii burjaajessu. Kun ammoo bu'aa hamaa qaba. Kanaaf barsiisonni imaanaa biyyatti kennate bu'uura gaarii irratti ijaaruudhaaf quuqamaan hojjechuu qabu jedhan. Barsiisonni rakkoo hedduu dandamatanii hojii baruuf barsiisuu karaa nagaadhaan akka itti fufuuf ni carraaqu. Hanga rakkoodhaaf saaxilamanii miidhamanitti. Fuula duraafis guddinni barbaannu akka dhufuuf haalaan osoo hin murteeffamin hojjechaa jirra. Cimnees itti fufnaa jedhan. Barsiisonni marii kana irratti hirmaatan. Amma nuti oolmaa daa'immaniitii kaasee hanga kutaa 4tti qabna. Ijoollee oolmaa daa'immanii keessa jiran sana laali. Daa'ima waggaa 4 qabne amma 7tti amma 6tti fudhanna. Ijoollee sana eegaati oolla. Ganama fidanii maanaa nutti kennatu ijoollee sana eegnee warratti deebisuu qabna. Horii miti. nama waan ta'eef maanaa guddaatu barsiisaarra jiran jedhan. በየቦታው ያሉትን ችግሮችን ለመፍታት አይቶ በሰላማዊ መንገድና በውይይት ችግሮችን ለመፍታት rakkoolee hedduu adda addaa jiran karaa nagaan hiikuuf deebiin hatattamaa itti kennamuu qaba. Waajjiraalee barnootaa gadi buutanii osoo ilaaltan to'annaa tasaa odoo taasistan mirkanaa'uu nageenyaatiif gahee olaanaa qaba jedheen abdadha. Xumura marii barsiistotaa irratti yaada kan kennan ministeerri barnootaa Dr. Xilaayee Geetee duudhaan waliin jireenyaa fi aadaan gaariin qabnu sirna barnootaa keessatti akka dabalamuuf hojjetamaa jiras jedhaniiru. ኢትዮጵያን ዜጎችን ልንገነባበት የምንችል ስለ ዲሞክራሲ መዓት ሴት አለ መዓት ባህል አለ Itoophiyaa keessatti dimokiraasii dagaagsuuf kan ta'u duudhaa hedduu qabna. Aadaa fi beekumsa gabbate hedduu qabna. Kana hundaa walitti qabnee roodmaappii barnootaa qophaa'aa jiru keessatti hammachiifna. Wal kabajuu, biyya jaalachuu fi wal danda'uudhaan garaagarummaa yaadaa akka keessummeessanii fi mirga ofii qofa osoo hin taane mirga nama biraallee akka kabajaniif hojjechuun murteessaadha. Sadarkaa biyyaatti barattoota miiliyoona 30 oltu dirree barnootaa irratti barsiistota miiliyoona walakkaa ol ta'aniin barsiifamaa jira. Nagaa fi tasgabbii uumuun murteessaa ta'uu koomishiniin poolisii Oromiyaa beeksise. Abdii Rabbumaa dabalataa akka nutti qopheesseera. Hojjettoonni mootummaa bulchiinsa magaalaa Naqqamteef seektaroonni waajjiraalee godina Wallagga Bahaa haala nageenya naannoo isaanii eeguun nagaa waaraatti fufsiisuun danda'amu irratti mari'atan. Hojjettoonni marii kana irratti hirmaatanis sababa rakkoo nageenyaan hojiilee misoomaa dhaabachuu fi hawaasni nagaa dhabuun aadaa fi safuu Oromoo kan cabsee jedhan. Nageenyi ollaa keenya hin jiru taanaan nageenyi mana keenya keessa hin jiru taanaan namni hojii idileesaa mootummaa ta'ee hojjetu ba'ee hojjechuuf rakkoo keessa gala.
Namni utuu birrannaa hin qabaatiin ba'ee galuu danda'u akka biyyattiitti kan dhufu qooda nurraa barbaachisu ba'uun nurraatti eegama. Sooshaal miidiyaa yookaan immoo feesbuukiidhaan raafamne sa'aatii 2 walakkaatti hojii galiirra feesbuukiidhaan boroojiin hin jiru yoo jedhame gaadha kun. Kanatu caale. Maaliif miidiyaa sirriitti namoota baay'ee dhaggeeffachuu qabna. Kamtu gaariidha jennee immoo isa kamiin keessaa fudhachuu qabna. Isa kamirratti amma nuti sheer poost gochaa ooluurraa lakki yaadni kun yaada sirrii miti jennee hundumti keenya wal beeknaam. Sa'aatii kanatti lixni Oromiyaa ispeeshaalii Wallaggi Arfan rakkoo guddaa keessa jira. Rakkoo guddaa keessa. Ani ogeessa barnootaatii waa'ee barnootaan kaasa. Barachuu hin dandeenya ijoolleen keenya. Uummanni kun barsiifachuu barbaada. Of kennee misoomaaf ka'uu barbaada. Uffee nagaan argadhe gaafa jedhutti immoo asumatti walitti deebi'uun dhufe. Kanaaf nagaa irratti ammayyuu taanaan araaramni tokko jiraachuu hin qabu. Dhimma nagaa mirkaneessuu irratti ciminaan hojjetamuu qaba kan jedhuun qaba. Qaama nu ajjeesaa jiru qaama biraa miti. Numatu wal ajjeesaa jira. Numatu nagaa wal dhawaa jira waan ta'eef dhimmoota kana utuutti yaadnee gaarii natti fakkaatan. Koomishineerri itti aanaan koomishinii poolisii Oromiyaa Rattaa Balaachoo tasgabbiif nageenyaaf hundi hojjechuu qabaa jedhan. Nageenya dhuunfaa keenyaati. Nageenyi mana keenyaa ba'a. Nuti dhimma nageenyaa kanatti hirmaannu malee kutannu malee hojii keenya immoo waan fe'ee haa lallabamu. Waan fe'ee haa of eeggannoon haa kennamu. An hojjetaa mootummaatiin gaafa cabsine yaane magaalaan Naqqamtee hoomaan taatu. Isinis hoomaan taatan. Bulchaan godina Wallagga Bahaa Obbo Biraanuu Baqqalaa jijjiirama dhufe utubuu qabnaa jedhan. Akka magaalaa keenyattis ta'ee darbee akka godina keenyattis rakkoowwan gurguddaa turan. Qabatamaadhaan jijjiirama amma akka biyyaattis akka naannoo keenyattis jiru kana utubnee qormaatawwan gurguddaa asiif achitti immoo amma qabatamaadhaan nu qunnamaa jiran kana sirriitti ifaan irratti walii gallee qormaata kana keessa darbuudhaaf immoo injifannoo jiru sanatti fufsiisuudhaaf tokkoon keenyarraa maaltu eegama. Gabaasni kan riippoortera keenya Wandimuu Kabbadaati. Oduu qabanne dhiyaanne xumurreeraa nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa gama keenyaan nagaan bulaa. Hayyee Beezaa halkan gaarii siif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya wayitaawwan galgala kanaaf qopheeffanne tamsa'uu itti fufanii jiru amma oduun biratti hafaniin itti fufaa. Jarmiyaaleen siyaasaa waan hunda caalaa dantaa uummataaf dhimmamanii nageenyaaf hojjechuu akka qaban dhaamamee jira. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa haala yeroo irratti hojjetasaa waliin mari'atee jira. Guutuu gabaasa oduu kanaaf immoo Leensaa Waaqayyaa. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa haala nageenyaa yeroo ammaa ilaalchisuun hojjettoota isaa waliin mari'ate barreeffama ka'umsaa marii kanaaf dhiyaateen mootummaan rakkoo nageenyaa daangaa Oromiyaa fi naannolee ollaa gidduutti mul'atu furuuf xiyyeeffannoo addaa kennuu qaba. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Tokkummaan uummata Oromoo jabaachuu qaba. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo bu'aa fi fayyidaa uummata Oromoof hojjechuu qabuun kanneen ijoodha. Hirmaattonni marichaas injifannoo wareegama guddaan arganne wal qoqqooduun dhabuu hin qabnu. Tokkummaa keenya eeggachuun kunuunfannee gara ittaanutti ceesisuu qabnaa jedhan. Dhiibbaan guddaan duuti guddaan hin ga'e amma tokko haa taanu haa dhiifnu jechuu. Wanti akkasii akka nutti hin deebine jechuu. Bulchiinsa waan inni kaa'e Abiyyiif Lammaallee waan inni haa eebbisu. Isaanii gadittillee ka hojjetan kanneen waan gaariitu hojjetameera. Rakkina biyyaa kana waliigalteetu hiika, beekatu hiika, jaarsatu hiika, abbootii amantaatu hiika. Namni keenya lagaaf gandaan safaraan iddiriin wal foo'eeti oduu afuufuu hin qabu. Nageenyi kun ka dhufe rakkinni nama maraa mana seeneeti tokko godheeti ka dhufe. Haasaa biraa calqabaara namni. Kana calqabuun gowwumma gabrummatti nu deebisu. Gabrumma garuu hin deebinu kana beekuu qaba namni maroo. Dubbii golaaf dubbii alaa addaan baafnee wallaaluudha rakkoo guddaa keessa kan nu buusaa jiru. Waan silaa miidiyaatti baahanii hin dubbanne waan silaa ummata bal'aaf hin dubbatin ummata bal'aaf baasanii dubbachuu waa'ee hiikachuu fi hiikachiisuu kana yoo fudhan dubbii golaati kun amma mana keessatti fixachuun hin danda'ama. Waa'ee hidhachuu fi hiikachuu ummata biyyaatitti gadi bahanii hin dubbatanii warri kaanis inuma qabu rakkoo akkasii garuu gadi bahanii hin dubbatanii. Isa kaleessa darbe san arra yoo nutti deebite kufaatii kalee caalaa kufuu dandeenya. Akkas akka hin taane
qabannaa keenya cimsuu qabna. Hidhannoo keenya jabeeffachuu qabna. Kaleessa tokkummaan keenya dhabamee arrallee abaawoo shanee abaawoo maalii jedhamee yoo qoodamee tokkummaan kun dhabamee yoo jette daandii hamatu nurratti ga'a jechuudha. Daandii badhefataa jira jarre ammallee sisteema jijjiiree karaa hedduun nutti deemaa jiru. Eessa jira? Numa keessa jira jechuudha. Kanaaf kana cufuu qabna. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo dhimma dantaa uummata Oromoo irratti waliin ta'anii tokkummaan bu'aa sabichaatiif hojjechuu qabu jedhan pirezidaantiin Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaa Dr. Gammachuu Araarsaa. Dhaabni siyaasaa maqaa Oromootiin hundaa'anii baay'een isaanii dantaadhuma uummata tokkooti. Wanti isaan qabsaa'aniif yeroo dheeraas waggaa 40 waggaa 45 waggaa 20 27 haa qabsaa'anii dantaa uummata tokkootiif kan qabsaa'anii dantaa uummata Oromootiif dantaa uummata biyya kanaa cunqurfamee biraa dabalateeti kan qabsaa'an waan ta'eef giddugala godhachuu kan qaban kana jechuudha. Rakkinaaf dantaa uummata keenyaati. Rakkinni uummata keenya keessa jiru rakkinuma wal fakkaataadha. Uummanni keenya yeroo dheeraadhaaf buqqa'aa ture. Yeroo dheeraadhaaf cunqurfamaa ture, yeroo dheeraadhaaf gabrummaa jala ture, yeroo dheeraadhaaf akka carraa barnootaan arganne, akka dinagdee keessa seenee hojjetee jireenya isaan jijjiiramne imaammataan irratti hojjetamaa ture uummata kana. As keessaa uummata kana baasuudha. Madda daddabarsa maallaqa seeraan alaa Itoophiyaa keessatti mul'atuu fi eenyummaa namoota daddabarsanii adda baasuuf qorachaa jiraachuu abbaan alangaa waliigalaa federaalaa beeksisee jira. Koomishiniin poolisii federaalaa gama isaatiin daddabarsi maallaqaa seeraan alaa kun dabalaa akka jiru beeksiseetu jira. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaatti daayireektarrii yakkoota gurmaanii miidhaa biyyoolessaa qaqqabsiisanii fi daangaa ce'anii obbo Fiqaaduu Tsaggaa akka jedhanitti daddabarsi maallaqaa kun baay'achuurraan kan ka'e madda ka'umsaa fi yakkamtoota maallaqa kana daddabarsan adda baasuuf qorannoon jalqabameera jedhan. Qorannoo kana kan geggeessan ogeeyyii poolisii federaalaa abbaa alangaa waliigalaa federaalaa fi tikaa fi odeeffannoo biyyaalessaa irraa walitti ba'anidha. Gareen kun namoota maallaqa yeroo yeroon sharafaa oolanii fi daddabarsan to'annoo jala oolchuu qofaa osoo hin ta'in madda ka'umsaa fi sababa adda baasaa jira jedhan. Damee to'annoo yakka koomishinii poolisii federaalaatti koomaandar Aishaa Daammanaa bara kana ji'oottan afran dabran keessa qofa birriin Itoophiyaa miliyoonii 71, yuuroon 6,000 ol, doolaarri Ameerikaa 36,000 ol, akkasumas paawundiin Sudaan kibbaa 200,000 olii fi kan Sudaan 21,000 to'annoo jala oolchuusaa poolisiin federaalaa beeksiseera. Poolisii federaalaan dabalatam gumruukii fi qaamoleen nageenyaa naannolee fi magaalaa Finfinnee gocha kana to'achuuf ni hojjetu jedhanii jiru. Qorannoon kun daddabarsa meeshaalee waraanaa fi namoota seeraan alaas akka dabalatu himaniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Magaalonni biyyattii pilaaniidhaan akka hoogganamaniif xiyyeeffannaadhaan hojjetamaa jiraachuu ministeerri misooma magaalaa fi koonistirakshinii beeksisee jira. Guutuu gabaasichaaf Kibree Zalaalam. Korri hojii pilaanii magaalota Itoophiyaa irratti mari'atu walta'iinsa ministeera misooma magaalaa fi koonistirakshinii fi waldaa pilaanii magaalotaatiin qopheeffame. Ministeera misooma magaalaa fi koonistirakshinii obbo Jaanxiraar Abbaay magaalotiin biyyattii hedduun hanqina pilaanii qabu jedhani. Hanqinni jirus murannoo hooggansaa hooggantootaa fi dandeettii ogeessota magaalaarraa kan maddu ta'uu himan. Rakkoolee jiran furuun magaalotiin biyyattii pilaaniin akka hoogganamaniif xiyyeeffannoo guddaa fi ciminaan hojjechuu akka barbaadu obbo Jaanxiraar kan eran. ፕላን አንድን ከተማ እና አካባቢ ሁለንተናዊና ዘላቂ እድገት የሚያመላክት ትልቅ ሰነድ ነው። Pilaaniin magaalaa guddina hunda galeessa magaalaa fi naannoo tokko kan agarsiisu sanada guddaadha. Magaalota keenya pilaaniin yoo hin hoogganne akka nama miira qabatamaa hin taaneen deemutti kallattii hin malleetti nu geessa. Kanaafuu pilaanii magaalaa sadarkaasaa eeggate qopheessuuf xiyyeeffannoo fi ciminaan hojjechuu barbaachisa. Magaaloti bifa haaraan pilaaniin akka qopheeffamuuf hojiin jalqabamuus ni dubbatu. በአሁኑ ወቅት ለሚቀጥሉት 30 ዓመታት ሀገሪቱ ልትመራበት የሚገባውን የሀገር አቀፍ የከተማ ልማት ስፓሻል ፕላን
በማዘጋጀት yeroo ammaa pilaaniin magaalota biyyattiin waggoota 30 ittiin hoogganamuu dandeessu qopheessuun pilaaniidhuma kanarraa kan waraabamu pilaanii naannoo magaalaa 9 fi kilaasterii magaalotaa 12 akka biyyaatti qopheessuuf hojjechaa jirra. Labsiin pilaanii magaalotaa fooyyeffamee bahee yoo raggaasifame rakkoon karaa pilaaniitiin jiru guutumaan guutu akka furamus dubbatanii jiru. Koraa guyyootii lamaaf gaggeeffamu irratti qorannoon misoomaa pilaanii magaalotaa biyyaalessaa fi bulchiinsa ittisa daangaa gandootii magaalaa ogeessotaan dhiyeeffame irratti mari'atama. Godina Harargee Lixaa aanaa hawwii guddinaatti lammiilee sababa rakkoo nageenyaan qabeenyi isaanii manca'eef manneen 450 ijaarameefii jira. Muhammad Usmaan gabaasa dabalataa qaba. bara dabre sababii walitti bu'iinsa tureen Harargee Lixaa aanaa hawwii guddinaatti lammiiwwan miidhaan irra gahuudhaan manaa fi qabeenyi isaanii manca'ee jireenya isaanii irraa buqqaaniiti turan. Tumsa hawaasaa fi mootummaadhaatiin lammiiwwan kanaaf manneen ijaaramuudhaan qe'ee isaanii deebi'aniiti jiru. Bara gaddaadhaatti isaas guyyaa ja'a asitti lolli walitti bu'iinsaan manni keenya qabeenyi keenya asirratti nurra gubatee galanni kana biitiitti isaas akkasii osoo hin gahin asirratti nu dachaasanii nu ijaaranii gammachuu keessa jira jechuudha. Rakkoo kalee nu mudatte mootummallee nu jajjabeessee irratti nu gargaaree bakka deebinee alhamdulillah gaaddisa Oromiyaan nurratti ijaarte kana jala teenyee amma shukrii rabbii alhamdulillah jenna hanga xumuraatitti illee nu bira dhaabbatan jennee abdii qabna. Rakkoowwan dabran lamoo akka mudanne wal jabeeffannee tokkummaa fi jaalalaan hojjennee waliin jiraanna jaanna. Hawli bu'aa turre sun amma ilmaan haadhaa taaneet waan dabre afooyinaan illaa waliin jechaadha. Edaa wanni guddoon jaalalaa wajjin jirti amma nu dhagamte jechuudha. Jaalalaa fi tokkummaa uumnee sabaa fi sablammoota ammannee qilleensa alaa akka nu seenne ofirraa eeguu qabnadha. Warra walitti buune sanillee nagaa wajjin jirra amma. Waan jira agartee dhukkuba garaa samtuu jennee tufneeti akka gaariitti jaalalaa waliin jirra. Bulchaan aanaa hawwii guddinaa obbo Iskandar Sheeduunaddi walitti bu'iinsa bara dabreetiin miidhaa lammiiwwan irra gaheen namoonni hedduun jireenya irraa buqqaanii rakkoorra turan. Tumsa lammiiwwaniitii fi mootummaadhaatiin hanga ammaatti manneen 450 ijaarree kaafanii fi suujiin ijaaruutti fufee jiraachuudha himan. Xiqqaate mana 750 ni ijaarra jennee karoorfannee jirra akkanatti walii wajjin ijaaraa jiran. Tokkummaaf jaalala cimsuuf fala taa'eetii yaada. Lammiiwwan sababa walitti bu'iinsaatiin iddoowwan adda addaa irraa dhufanii aanulee adda addaa godinichaa jiraniif idduma jiranitti hojiin manneen ijaaraniitti galchuu aanulee godinichaa hundatti eegalamaa jiraachuu bulchaan godina Harargee Lixaa obbo Abdurrahmaan Abdallaa himaniiti jiru. Namoonni ammaas maatiin buqqa'anii karaa guutuu ta'een hin qubanne jira. Isaan san karaa guutuu ta'een qubsisanii jireenya waaraa akka jiraatan gochuudhaaf warreen naannoon fudhateen alatti godina keessatti qubsisuudhaaf sochiin taasifamaa jira jechuudha. Hanga ammaatti sababa adda addaatiin warri harcaanii hafan bara bajataa kana keessatti xumurra jenneetti hojiitti kan gallee jiru. Oduun keenya tamsaasa kallattiidhaan isin bira gahaa jiru akkuma itti fufetti jira amma yeroo oduu maddeen odeeffannoo alaarraa argan isinitti himnurra geenyeerra. Chaayinaan doolaara miliyoona 7 uummata Sudaan kibbaa sababa waraana waliiniin hanqina nyaataaf saaxilamaniif arjoomtee jirti. Akka gabaasa CGTN'tti yoo ta'e Sudaan kibbaatti namoonni miliyoona 5 ta'an hanqina nyaataaf saaxilamuu sagantaan nyaata addunyaa beeksiseera. Mahamad Nuraa. Suudaan kibbaa qabsoo bilisummaa irraa eegalee waraanuma keessa jirti. Keessattuu erga Suudaan irraa citanii biyya hundeeffatanii waraana waliinii keessa galan. Waraana waliinii kanaan kumaatamni du'e miiliyoononni qeerraa buqqa'eera. Akka sagantaan nyaata dhaabbata biyyoota gamtoomanii beeksisetti lammiileen Suudaan kibbaa miiliyoona 5 ta'an nyaataan of hin danda'an. Mootummaan Chaayinaa tibbana doolaara Ameerikaa miiliyoona 7 lammiilee Suudaan kibbaa hanqina nyaataa qabaniif arjoomeera. Suudaan kibbaatti bakka bu'aan sagantaa nyaata addunyaa Adnaan Kaan akka himanitti maallaqni kun ruuza, zaayitaa fi meeshaalee nyaata barattootaa fi lammiilee biroo 100 fi 26 ol kanneen naannoo baay'ee miidhaman jiraataniif bituuf oola. Suudaan kibbaatti ambaasaaddarri Chaayinaa Shaang Dong yeroo hunda rakkoo uummata Suudaan kibbaa furuuf of kenninee hojjannaa jedhan. Bara faranjoota 2018 keessa sagantaan nyaata addunyaa lammiilee Suudaan kibbaa miiliyoona 5 gargaaraa turuu beeksise. Akka sagantichi beeksisetti ji'oota 3 dhufanitti baajanni deeggarsaa doolaara miiliyoona 5 fi 200 dabaluu qaba. Chaayinaan keessattuu oomisha boba'aa wal qabate Suudaan kibbaarraa daantaa addaa qabdi jedhamtee hamatamti. Wantoota aadaa ishee keessatti hin beekne hedduus Suudaan kibbaaf gochaa jirti. Biyyi yeroo jalqabaaf humna nagaa kabachiiftuutti bobbaafte Suudaan kibbaati. Kunoo ammas waan yeroo baay'ee gootee hin beekne deeggarsa midhaan nyaataas Suudaan kibbaaf kennitee jirti. Hundaafuu uummata waliigaltee dhabaaf waan nyaatee bulu dhabe kanaaf kunuu carraadha.
Koongireensiin Ameerikaa hirmaannaa dubartootaan seera haaraa galmeessuudhaan hojii eegalee jira. Koongireensiin Dimokiraatonni qooda olaanaa keessatti taphatan kun ammumaanuu pirezidantii biyyattii Doonaald Tiraamp qoruu eegaleera jedhameera. Muhammad Nuraa. Qaama seera baaftuu mootummaa Ameerikaa kan ta'e Koongireesii Ameerikaa keessatti dubartoonni yeroo jalqabaatiif teessoo 116 qabataniiru. Koongireesichi irbuu raawwachuun hojii eegaleera. Paartiin Dimokiraatotaa olaantummaa mana maree kana keessatti qabu yoo itti fufsiisu, Riippaabilikaanonnis olaantummaa seeneetii keessatti qaban itti fufsiisaniiru. Afyaa'ii Koongireesichaa ta'uun kan filataman Naansi Peeloosi, pirezidaantii US Doonaald Tiraamp Koongireesii haaraa kanarraa waan haaraa eeguu qabu jedhan. Koongireesii haaraa hojii eegale kana keessa dubartoota seenaa haaraa galmeessan hedduutu jira. Dubartii Musliimaa jalqabaa fi dubartii umrii dargaggummaan koongireesiitti filatamte kan jalqabaa akka fakkeenyatti ka'u. Ilhaan Umarii fi Rashiidaa Tlaib dubartoota musliimaa yeroo jalqabaatiif koongireesii Ameerikaatti filatamanidha. Ilhaan Umar dhalootaan Soomaaliyaa yoo taatu ijoollummaatti maatii waliin dahoo baqattoota Keeniyaa keessa jiru keessaa carraa argattee gara Ameerikaa deemte. Amma dubartii hidda Somaalee koongireesii Ameerikaatti filatamte kan jalqabaa taateerti. Rashiidaa Tlaib maatii hidda Paalestaan qabanirraa magaalaa Diitirooyitti dhalatanii koongireesii Ameerikaatti filamuuf gahan. Aleksaandariyaa Okaasiyoo-Kaartez dubartii umrii xiqqaan filannoo koongireesii Ameerikaa injifatteedha. Okaasiyoo-Kaartez nama yeroo 10 magaalaa New York aanaa 14ffatti injifachuun beekaman Joy Crowley injifachuun seenaa kana hojjette. Dubartiin dargaggummaan milkoofte kun bara 2016tti duula filadhaa pirezidaantummaa Barney Sanderiif gochaa turte. Dubartoota koongireesii baranaa keessatti seenaa haaraa galmeessan keessaa Deb Haaland fi Sharice Davis isaan biraati. Isaan lachuu dubartoota sanyii uummata dhalatte yookaan abbaa biyyaa Ameerikaa ta'anii koongireesii Ameerikaatti filaman kan jalqabaati. Deb Haaland saba Laaguunaa keessaa gosa Pueblo jedhamurraa dhalatte. Haaland jijjiirama qilleensaa fi dhimmoota ciccimoo biroo kanneen akka tajaajila wal'aansaa lammiilee hundaaf kennuu fi barnoota idarraa bilisa ta'e mirkaneessuu irratti akka xiyyeeffattu dubbatte. Deevis ogummaa seeraan kan eebbifamte yoo taatu ispoortii maarshaal aartis hojjetti. Saba dhalattee Ameerikaa Ho Chang jedhamurraa dhalatte. Bara bulchiinsa pirezidaantii Obaamaa White House keessa hojjechaa turte. Miseensi paartii Dimokiraatotaa Ayan Presley dubartii gurraattii yeroo jalqabaaf Massachusetts irraa koongireesitti filamte. Haaluma wal fakkaatuun Veronica Escobar fi Sylvia Garcia dubartii Laatiinoo yeroo jalqabaatiif Texas irraa koongireesii Ameerikaa seenan ta'aniiru. Jahan Hayes Connecticut irraa dubartii African American jalqaba. Marshall Blackburn Tennessee irraa dubartii jalqaba. Signy Exney fi Abby Fragnur Iowa irraa dubartoota jalqabaa ta'uun teessoo koongireesii qabataniiru. Koongireesiin miseensota Dimokiraatotaan dhuunfatame kun akkuma hojii eegaleen paartii Riippaabilikaan irraa kan filataman pirezidaant Tiraampiin qoruu eegalaniiru. Koongireesichi cufiinsa hojii mootummaa baajata dallaa daangaa Meeksikoo irratti ijaaruuf barbaachisu gaafachuuf mootummaan Tiraamp cufe osoo baajanni ramadamaniif akka deebisanii banan dirqisiisu baaseera. Miseensota paartii Riippaabilikaanotaan kan dhuunfatame seeneetiin Ameerikaa labsii kana ni haqa jedhamee eegama. Gama biraatiin Tiraamp mirga yayyabuu yookaan veetoo paawar qabutti fayyadamuun gaaffii baajataa kana mirkaneeffachuuf dhaadachaa jiru. Oduuwwan gama kiyyaan sa'aatii kanaaf qopheeffanne kanuma waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Dhiyaanni galgalaatti fufaa daawwadhaa.